Ayyaa. الخامس. Alkhaamisu jechuudha diinni shanaffaadha jee. عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aishaan raayinsii odeessaa annaa jechuun Aishaan duuba gaammallee gaakannaan. Kanannaan qaalatni jette rasuuli rabbiin ite jette. إذا دخل إذا دخل jechuun yoggaa seene العشر. العشر jechuun kurni yoggaanii fi seene. أحيا الليل. أحيا الليل jechuun halkan jiraachisa jette boneessoo kurni booda. العشر الأخير من رمضان jechuun kurni booda Ramadaan irraa yoggaa seene. أحيا الليل jechuun halkan jiraachisa jette. وأيقظ أهله. وأيقظ أهله jechuun warra isaallee ni dammaysa. وجد. وجد ibaadaa keessan ni jajjabaata. وشد المئزر marxoollee duuba gaani jabeeffata jebboneessoo. متفق عليه. Bukaarii Muslimtuun walii galemmoo jee. والمراد عشر الأواخر. والمراد jechuun fedhamaan gartee duuba gaa بالعشر jechuun ashrii sanitti العشر الأواخر jechuun kurna boodaati baana jee. من شهر رمضان. Baatii Ramadaan irraa kurna boodaa ka baatii Ramadaan irraa ta'e baana jebboneessoo. والمئزر. Miizarri gartee duuba gaa الإزار. الإزار. الإزار jechuun marxoona jee. وهو كناية. وهو jechuun ammallee shaddiin ma'zaraa sun marxoo jabeeffata jechuun sun كناية dubbii cinaa qabuudha. عن اعتزل. عن اعتزال النساء jechuun dhalaarraa ni fagaata jechuurraa dubbii cinaa qabee. واعتزل نساءه jechuu jira ammoo riwaa takka keessatti gartee duba gaammallee وشد مئزره واعتزل نساءه jechuullee numa jirti. Yoo tafsiir jenne malee. Haaya. وقيل المراد. وقيل جامع المراد fedhamaan. تشميره. تشميره jechuun marxifachuu rasuulaati. للعبادة. Ibaadaadhaan marxifachuu rasuulaa baanaa وشد مئزره jechuun ibaadaadhaaf ni marxifataa jechuu baanaa jebboleessu. يقال. يقال jechuun ni jaama. شددت. شددت لهذا الأمر. شددت لهذا الأمر. Dubbii kanaaf jabeeyfadhe. مئزر مئزر. مئزري marxootiyya jabeeyfadhe jechuu. أي تشمرت. أي تشمرت jechuun ammallee gartee duba gaa kanaa marxifadhe. وتفرغت له. وتفرغت له isaaf raawwadhe waa hundaa'uu isaa jecha dhiisee jechuudha. السادس. السادس jechuun hadiinni jaffaadha ammoo عن jee. أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم jechuun rasuuli rabbiin jee. المؤمن القوي. المؤمن القوي jechuun dhugaadha gartee duba gaammallee في إرادته mu'minticha gartee duba gaa jabaate في إرادته jechuun ammallee fedhinnaa isaa keessa murannoo isaa keessa akka jabaate وفي عمله dalagaa isaa keessa akka jabaate saniitu خير jechuun irra caala. وأحب إلى الله. وأحب irra jaalatama إلى الله gara rabbiitti santu irra jaalatamaa jebboneeso. المؤمن الضعيف. من المؤمن الضعيف jechuun dhugaadha mu'minticha laafaa ta'e irra gartee duuba gaammallee mu'minticha gartee duuba gaammallee ضعيف الإرادة وضعيف العمل kan dalagaan isaa laaftuu kan fedhiin kan gartee duuba gaammallee murannoon isaa laaftuu sanirra gartee duuba gaa kan murannoo irra jabduu santurra caalaa je. وفي كل خير. وفي كل jechuun cufuma gartee isa murannoon isaa laaftuutii fi murannoon isaa jabduu san keessattis خير jechuun ammallee gartee duuba gaagaarumaa jira لاشتراكهما في الإيمان iimaana keessa wali sharrakanii wajjin qabanii mire saniifuu dalagattillee wal caalan aslii iimaanaa keessa wali sharrakanii hunda keessattuu khayrumaa jira je. احرص. احرص jechuun ati bololi. على ما ينفعك. Yoggu hundaa'uu gartee duuba gaawwama si fayyadu irra bololi waan faayidaa irraa harkattu ta diinin keessa si fayyadu ta duniyaa keessa si fayyadu kana argamsiisuu irratti bololii jechuudha. واستعن. Waan gartee duuba gaammallee duniyaa keessa faayidaa irraa harkattu tan akhiratti faayidaa irraa harkattu gartee argamsiifachuu irra bololi. واستعن بالله. واستعن بالله jechuun dhugaadha gartee duuba gaa rabbiin gargaarsifadhu. ولا تعجز. Dalagaa irratti gartee duuba gaammallee dalagaa dalaydu san irra rabbiin gargaarsifadhu. ولا تعجز jechuun hin dadhabin. Hin dadhabin jechuun irraan hifatin dalagaarra. Dalagi jechuun hanga duniyaa jiran namni ni dalaga. Duuba gaammallee irraan hifatin jechuu haabboneessu. وإن أصابك. Akkanaami gartee duuba gaa irraan hifatin rabbiin gargaarsifachaa dalagaa ta'e yeroo hundatti fufiya. وإن أصابك شيء. وإن teessuman jaalatin jechuu shari'aan gartee dicaarraa akkanumatti gartee duuba gaammallee harka bilaashitti akkanumatti taa'uurraa ni dhoorkite. Hujii kaa hojjedhaa jette jechuu hujii hojjedhaa. Haaya. وإن أصابك شيء. Wain asaabaka jechuun yoo si tuqe shay'un wanni tokko yoo si tuqe jechuu odoo dalayduu yoo dhibdeen takka hamtuun takka wanni ati hin feene yoo si mudate. فلا تقل. Falaa taqul hin je'in. لو أني. Waan dalayde faadha kasaarte kaabboleeyso waan dalayde faadha dhabde yookaan gartee duba gaammallee kanaami dalagaa faadha itti gahuu dadhabde hin je'in loo annii fa'altu kadaa odoon an waan akkanaa dalage. كان كذا وكذا. Kaana kadaa wa kadaa waan akkanaa takkanaan naaf tahaa hin je'in jechuu gartee duba gaammallee. ولكن. Walaakin ji'i malee. قل قدر الله. Akka kana rabbumaa qaddaree dur katabee kutte. وما شاء. Wamaa shaa'a rabbiin waan fedhe. فعل. Numa dalagaa qaddarrii tana gartee duba gaammallee waaniin ani hin feene tana isumaan narra qaddare rabbiin silaahuu waan fedhe gartee duba gaammallee numa dalaga ji'iitii bira dabri malee tana jala deddeemtee qomaan if hin affeelinii jechu gartee duba gaa waan duraanuu siin katabamin anis akkamittiin hin harkanne jette. فإن لو تفتح. Wanni niin bara akkana ju'uu fa'inna low odoo yookaan silaa jechuun. تفتح عمل. Taftahu nama bante amala shayxaani waswaasa shayxanaan nama banti. Shayxanaan waswaasa isaatiin qoma si affeelaa. Kana gartee duba gaammallee dawaan isaa maali? Qaddara Allahu wamaa shaa'a facala jechumaatu jalaa nama galchaa. Kanumaan jalaa gali jechuudha. Qaddara Allahu akka kana rabbumaan qaddare. Wamaa shaa'a silaahuu rabbiin waan fedhe facala numa dalagaa ji'i jalaa galii. Akka abaluutti ammaaliif hin ta'in teerraa booda ta'uu fa'aan mala. Booda sii bahuudhaa teessite. Qaaxaroo itti hafete. Inni si dura harkate. Dhabinsa keessattis inni si dura ta'uu fa'aan mala jechuudha. Tanaaf gartee duba gaatii qooda kee yarumatti sii katabametti eeggadhu malee achiin duratti gartee duba gaa mataadhaan gaaratti hin dhiibatinii jechuu barla. Hin hiraarin jechuu gartee duba gaammallee dhaba rizqiiti. Maal jeen akkas jeen. Amma gartee duba gaamman amma kuni looyiin hin barbaachiftu jechuun bakka biraatti rasuulli looyii dalagatee jira. Lam istaqbaltu mastadbartu maa suqtu maa saqaytu hadiya. Odoo waaniin amma beeka kana duraan beeke silaa gartee duba gaagaala kana waan oofu. Je'een bakka hedduutti hadiisa hedduu keessatti dubbate looyii dalagachuun. Asitti looyiin gartee duba gaammallee odoo jechuun dhoorkamtuudha jechuu kan naa hoo jennaani. Kan asitti gartee duba gaammallee irraa dhoorka kun amrii duniyaa keessatti. Amrii duniyaadhaa keessatti sheexaanni keessatti dabarsee fedhu kana si qabee fedhu kana si qabe jechuudha. Hogguu bolola kee hamaa arke karaa hamaan si dhufa muuxannoo waan sirra qabu. Ammoo amrii akhiraadhaa keessatti jechuun ni jira jedhan. Amrii akhiraatti wayi namaa uwwisiisaa reenni. Istiksaara amrii akhiraarraa odoo akhiraarraa heddummeeffadhe odoo salaata hanganaa sagade odoo soomanallee hangana soomane jechuun humaa hin qabu. Odoo ilmii itti idaadhee deemee ilmii itti idaadhee jettee odoo itti dalagachuu ni qabda kana keessatti waan akhiraa keessa. Ammoo waan duniyaa keessatti gartee duba kan qabdu jechuudha. Dhoorka. Haaya. السابع. Asaabi jechuun hadiisni torbaffaadha jee. أن رسول الله sallallahu alaihi wa sallam jechuun dhugaa Abi Hureyraa irraa hin sii odeessa rasuulli rabbii duuba gaani jee. قال. Qaala jechuun ni jee. حجبت النار. Hujimatin naaru jechuun ibiddi ni gaarradamte jechuudha jee. بالشهوات. Bishawaati waan lubbuun namaa feetuu ni gaarradamte. Dalleyni ibiddaa gartee duuba gaa waan lubbuun namaa butu. Waan lubbuu namaa butuu ni gartee duuba gaa jaaramte waan ati feffeetu waan lubbuun namaa feetu. Kanaani dalleyni ibiddaa jaarame jechuudha shawaatuma duniyaarra ciisu kana. Kanumaatu gartee duuba gaa yoo cabsiteetiin achi seenaadha. Kanaas gartee duuba gaa dallaa ibiddaa cabsitee jechuudha. Isuma kanaa dallaa ibiddaati. Shawaa fedhinnuma lubbuu teetii kana. Olii gad akka qilleensaatti olii gad si daddarbu kana. Kanumaatu dallaa ibiddaati jechuudha. وحجبت الجنة. Yoo isa cabseetiin gartee duba isa jala butama jette ibidduma si geessan. Wahujibatil jannatu jechuun jannanni gartee duba gaammallee ni gaarradamte jechuudha. بالمكاره. Waan lubbuun namaa jibbituu ni gaarradamte. Dalleenni siidhaa gartee duba gaammallee waan lubbuun namaa jibbituu ni jaarame. Namnichi ittichi deemuu hin danda'u. Waan ibaadaa irra irra hedduu ibaadaa yeroo gariidha. Kana hunda keessatti lubbuu ni jibbite. Kanaa dallaa jannataati. Yoo kana dalayde jallaan kana jannatachi seente jechuu qaabboleen. Waan lubbuun ta'e jibbitu. Ta kheyriidha. Tan hoggaa dalay. Haaya kanannaan dallaa fakkeessee barga. Haaya kanannaan dhugaadha shawaatuma ijaan hin mul'anne kana jannata fakkee. Waan ta'ee dallaa fakkeesse. Maal jettan? وفي رواية. Riwaayatin limuslimin. Riwaayaa Muslimiif taate akka keessa ni jira. Huffat. Huffat jechuun ni marfamte jechuu jira. Badal hujibat jechuun badal hujibat juu huffat uffatinnaaru ibiddi ni marfamte jedhe. Wahuwa bima'anaahu. Wahuwa bima'anaahu wahuwa jechuun huffatiin sun bima'anaahu bima'anaa hujibat ma'anuma hujibat jechuuti tokkuma. Baynahu wa baynahaa. Ey beynahu idduu isaatiifi wa beynahaa jechuun jidduu ibiddaatti. Haadha al-hijaabu. Girduma kana dalaguudha wanta hijaaba kana dahoo kana saaquu dhabuudhaatu irra jira kana harkaan hin qabatin jechuudha. Fa'izaa fa'alahu. Fa'idaa fa'alahu jechuun tuqinsa kana hoggaa dalage jechuun hoggaa girdoo san saaqe Dakhalaa. dakalaa ibidda seene humaan hafne jebbore. Assaaminu. Asaaminu jechuun hadiisni gartee duba gaa torbaffaadha jee. An Abi Abdillaahi Huzayfata. Hadiisni saddeetayfaa jechuun. Assaaminu jechuun hadiisni saddeetayfaadha Abii Abdillaa Huzeyfata ibn al-Yamaan irraa hin siif odeessa jee. Al-Ansaarii. Al-Ansaari akkana naan dhugaa dhagatte duba gaa warra Ansaaraa ka ta'e jee. Al-Ma'ruufi. Al-Ma'ruuf beekamaa ka ta'e. Saahibi sirri. Bisaahibi sirri Rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam jechuun saahiba sirrii Rasuulaatiin ka beekamaa ta'e. Allahu anhaa. Irraa haa jaalatu immoo. Qaala sallaytu ma'a nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Nabii Rabbiitii waliin niin salaate. Zaata laylatin. Halkan takka waliin niin salaate. Fafta al-baqarata. Faftata al-baqarata jechuun dhugaadha ammallee qiraatii salaataa keessa suuratul baqaraa ni eegalate jee. Qultu. Faqultu duuba gaaniin jee. Yarka'u. Yarka'u jechuun jilba qabatuudha taa'aan jee jee. Galmaati. Indal mi'ati jechuun bakka aayata 100 gahetti duuba gaa jilba qabatuudha taa'aan qalbii tiyyaan jee jee. Summa madaa. Eegana achiis ni dabre. Faqultu. Faqultu niin jee. Yusallii bihaa. Yusallii bihaa jechuudha duuba gaa fi raka'atin. Fi raka'atin. Raka'ata raka'ata keessatti gargar baaseeti. Isii tana walakkaa godhee gartee duuba gaa raka'ata raka'ata keessa gargar baasee haata 440 440. Dhibba kana keessatti gargar baaseeti ka sagadaan wallee tanaaf deemaan jeje. Famadaa. Famadaa walakkaa saniin ni dabre je. Faqultu. Faqultu niin je. Yarka'u bihaa. Firraa isuma fixee guutumattuu rakaa tokko keessa fixee gadi godhataan je'ee je. Qalbitti haasawaa bareedaa qalbitti haasawuu numaan qabdu salaatan balleessitu jechuuf deema. Haya. Summa iftataha nisaa. Inuu bira dabree summa iftataha nisaa suuratu nisaa'ii eegalate je. Faqara'ahaa. Faqara'ahaa suuratu nisaa isan ni qara'e. Summa iftataha Aali Imraan. Eegana Aala Imraan gartee duuba gaa ni qara'e je obboleessu. Musaafni Abdillaa ibnu Mas'uud gartee duuba gaa akkaataa kanatti qaba jedhani. Haya tartiiba. Faqara'ahaa. Faqara'ahaa isii duuba gaa ni qara'e duuba. Yaqra'u. Ni qara'a jara kana hundaa'u. Mutarassilan. Mutarassilan jechuun suuta qara'a jechuudha. Izaa marra bi aayatin. Mee izaa marra jechuun yoggaa dhufe bi aayatin aayata. Fiihaa. Fiihaa isii keessa jirutti yoggaa dhufe. Tasbiihun. Tasbiihun jechuun tasbiihni jirurra hoggaa dhufe. Sabbaha. Sabbaha jechuun fasabbih bihamdi rabbika jechuun faa hoggaa dhufe jechuun agarteetu maqaa subhaanallah kana jaa jechuun. Wa idhaa marra bisu'aalin. Wa idhaa marra bisu'aalin jechuun gartee duuba gaa akkanaami bakka gartee duuba gaa kadhadhaa jetturra hoggaa dhufe. Sa'ala. Sa'ala ni kadhata jechuudhaan was'alullaha min fadlihi jechuu hoggaa dhufe. Allahumma inni as'aluka min fadlika ja'aan jechuun. Wa idhaa marra. Wa idhaa marra jechuun yoggaa dhufe immoo. Bita'awwidin. Bita'awwidin bakka gartee duuba gaa majanfadhaa jetturra hoggaa dhufe. Ta'awwada. Ta'awwada jechuun gartee duuba gaa ammallee ni majanfata. Fayaquulu jechuun a'uudhu billaahi minan naari waylu li ahli naari. A'uudhu billaahi minan naari jaa jechuudha. Yaa Rabbi biddanraa sitti majanfadha jaa. Summa raka'a jechuun eeganaa jilba qabate jee. Faja'ala ni seene immoo. Yaquulu jechuudha seene. Subhaana Rabbi al-Aziim, Subhaana Rabbi al-Aziim, Subhaana Rabbi al-Aziim jechuudha seene jee. Fakaana jechuun ni ta'e immoo amma gaa tasbiiha kanaa fi gartee du'aa'ii kana salaata fardiidhaa keessatti sunnaa keessa nuu dhufte. Salaata fardiidhaa keessatti hin dhufne. Sila maal jechuu sila maal jenna? Anna maa shuri'a fi salaatin shuri'a fi salaatin ukhraa jenna. Wanni sunnaa keessa karaa godhame fardii keessatti salaanni tokkumaa karuma godhamaa jennaan. Maa lam yarid daliilun jechuudha gartee duba gaalaa man'ihi. Daliilli isan oorku waan hin dhufiniin sila anna maa shuri'a fi salaatin shuri'a fi salaatin ukhraa huma jenna. Laakiin har'aan tana daliila dhoorkuun dhufe. Maal jee nabiyyiin? Salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, kanaa sagadu gartan sagadaa je. Walam yafcaluhu fi fariidatin qaxxu, takkaa fardii keessatti salaata 2000 ol sagade duniyaa irra hanga jiru. Salaata 2000 olii kana keessa takkaa gartee duuba gaammallee kana dalagee hin garre. Edaan isiin sun sunnuma keessa dalagamti malee edaa fardii keessatti hin dalagamtu jechuun nun galle. Akkas jechuudha. فكان ركوعه. Fakaana jechuun ni ta'e rukuu'uhu jechuun jilba qabannaan rasuulaa ni ta'e immoo jee. نحوا من قيامه. Nahwan jechuun fakkii qixxee gartee min qiyaamii dhaabbata isaa san ta'e jechuudha abboleessu. Ni dheeresse summa qaala eeganaa ni jee. سمع الله لمن حمده. سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد kana je. ثم سمع الله ربين dhagee jechuudha liman hamidahu faaruu nama isa faarsee dhagee. Rabbanaa yaa rabbii keenya laka siifi alhamdu faaruuyya. ثم قام. Eeganaa ni dhaabbate. قياما طويلا. Qiyaaman xawiilan dhaabbata dheeraa ni dhaabbate. قريبا. Qariiban dhihoon katee mimmaa rakaa. ركع. Rukuu'a isaatti gartee duba gaa dhihoon katee jechuudha gartee duba gaa sani dhaabbate. ثم سجد. Haa hanga rukuu'a godhe sani ka dhihoo ta'e dhaabbate jechuudha gartee duba gaa rukuni itidaalaa ni dheeresse jechuudha. Rukuniin itidaalaa idaan gartee duba gaa dheertu malee gabaabduudhaa miti. Warri fuqahaa gartee mazhaba shaafi'iin faan gartee duba gaa rukuniin kun rukunii gabaabaadha. Walaa yuxawwalu hin dheereffamuu jaan. هذا gartee duba gaa ictimaadum ala almazhabi mazhabumarratti hirkatan malee walaa daliila lahum alaa dhaalik. Sanirra daliilli hin jiruufi jechuma sii galee. Rukniin itidaalaa dheertu jechuun harkanne imma. Hin harkanne? Haya saniif akkas jennaan. Haya. ثم سجد. Eeganaa ni sujuude. فقال. فقال نجا سجود خيزة سبحان ربي العلى سبحان ربي العلى سبحان ربي العلى جيد. فكان سجود. أما قا ذكرين أسيتون سبحان ربي العلى وبحمدي سبحان ربي العلى وبحمدي نسبت سبحان ربي العلى قفر قبابتشوني نجرت آية كلام سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي جتشونيس نجرت جتشوسن. فكان سجوده. فكان سجوده سجود رسول ربي نته. قريبا من قيامه. قريبا ديو من قيامه يجون دابة ساعة تهي. رواه. دابة ساعة ولد دياتا رواه مسلم جتشون مسلم وديس جنبنا هيا جد الله سبحانه وتعالى.